Harka fuunee bakka jirteetti nagaa waaqadha wal isiniif baay'atu har'ammoo barumsa baay'ee isin barbaachisu barumsa bareedaa tokkoon qabadhee isiniif dhufe namni kana hin barbaanne jira jedhee yaadu. Egaa barnoonni keenya guyyaa har'aa kunis feesbuukii irratti peejii irratti jechuudha. Feesbuukii peejii irratti yeroo tokko gaafa namaaf barreessitan atattamaan barreeffamni dheeraan yookaas meesajjiin ariifatee isiniif deebi'u ni jiraata. Akkas jechuun namni sun onlaayinii irra yoo jiraates yoo jiraachuudhaa baates meesajii ofii isaatiin ergamuudha. Kanaaf isa kana akkaataa kamiitiin sirreeffachuu dandeenya yookaas utuu nuti onlaayinii irra hin jiraatin gaafa namni feesbuukiidhaan yookaas fuula peejii keenyaan gaafa namni nu dubbisu akkamitti ofii isaatiin meesajii akka inni ergu waliin ilaalla. Egaa maarree yeroo jalqabaatiif gara chaanaalii kana kan dhuftan Naardos Tuub dhaquudhaan sabiskiraayib gochuu hin dagatinaan isiniin jedha. Fuulli yuutuubii kootii kana fakkaata. Egaa namoonni haaraan gara kana dhuftanii waan baay'ee argachuu dandeessu as jala. Barnoota baay'ee haalaan namatti tolan kana dura waliin barachaa turreerra. Kanaaf wantoota kana as jala dhuftanii argachuu ni dandeessu. Egaa kanaaf maatii ta'an isiniin jedha. Kana dura akkaataatti kaameeraa bareedaa fayyadamnu as jalatti barachaa turreerra. Kan biraa wantoota baay'ee as jalatti barachaa kan turre wantoota baay'eetu jiru. Egaa kallattiimaan gara barnoota keenya guyyaa har'aa waliin deemna. Barnoonni keenya guyyaa har'aa kunis akkamittiin fuula feesbuukii keenya akkamitti akka sirreeffachuu dandeenyudha. Ammaaf kallattiimaan gara barumsa keenyaa deemna. Egaa kallattiidhaan akka feesbuukii keenya keessa seenneen jalqaba fuula peejii qabaachuu qabnaa jechuudha. Peejiin feesbuukii irraa garaagarummaa guddaa qaba. Fakkeenyaaf feesbuukiin amma namoota 5,000 qofa qabachuu danda'a jechuudha. Feesbuukiin garuu peejiin hordoftoota baay'ee ittiin horachuu kan dandeenyu nuti aaddi fireendii gaafannee utuu hin taane isaan hojii keenya jaallatanii namoonni kan laayik nu godhanii nu hordofuu danda'anidha jechuudha fuulli peejii. Kanaaf peejii kana namoonni hin banatin yoo jiraattan jalqaba bakka tuqaa 3 asitti argitan kana al tokkoof ni tuttu. Ergasii kun bakka kanatti peejii kan jettu kun ni jirti. Achiin naquudhaan banachuu dandeessu. Namoonni hin banatin asii kunoo kireet kan jirtu naannoo kanatti argaa jirtu karaa sana deemtanii banachuu dandeessu. Isa viidiyoo guyyaa biraa qabadhee isiniif dhufuu nan danda'a. Guyyaa har'aa kana garuu meesajjiin atattamaa akka nuuf deebi'u gochuu akkamitti akka dandeenyudha. Egaa kun fuula peejii kootiiti jalqabaaf achirra tuqeen isinitti agarsiisa. Akkuma argitan kunoo as jala wantoota baay'eedha kana dura gadhiisaa kanan ture viidiyoota adda addaa suurawwan baay'eetu as jala jijjiru liiviidhaan illee gadhiisaa kanan ture. Seentanii daawwachuu ni dandeessu. Namootaaf yeroo jalqabaatiif bantanii namoota aaddiitti yookaas invite gochuu yoo barbaadan yookaas namoonni akka follow isin godhan gochuu yoo barbaadan jalqabuma erga peejii keessan keessa seentanii bakka kana ni dhuftu. Erga dhuftanii invite friend kan jettu kanarraa al tokkoof ni tuttu. Ani kana dura namootaan as keessaa qabu 5,000 irratti ergeen jira. Garuu kun reefuu nama tokkittidha aaddi friendii kanan deebisee fi isa irratti right godheera. Isiniif garuu namoota 5,000 qabdu yoo ta'e feesbuukii keessanirra namoota 5,000 guutummaa isinii fida. Namoota isin asirra right ittiin godhin isiniif fida jechuudha. Ergasii booda sendi gochuu ni dandeessu jechuudha. Egaa barnoota keenya guyyaa har'aatti kallattiidhaan gaafa dabarru kunoo jalqaba naannoo kanatti mallattoo siitingii ni argitu. Mallattoo siitingii sana al tokkoof ni tuttu. Erga isa al tokkoof tuttanii booda as jala jeneraaliin jira. Meesajii jira, notifikashiniin jira, waasaappiin jira, wantoota baay'eetu jira. Achi keessa har'a ilaaluu kan barbaannu meesajiidha waan ta'eef meesajii irratti al tokkoof okee jenna. Erga meesajii irratti okee jenne kun haala kanaan nuu fida. Jalqaba inni kun ofii ta'ee jira yoo ta'e onii godhachuu qabdu jechuudha. Onii godhattu. Ergasii bakka kanatti yoo dhuftanii akkas jedha bakka gara Gospel Singer Daani'el Olaaniitti nagaadhaan dhuftan. Nagaadhaan nu quunnamuu keessaniif guddaa galatoomaa. Ergaaf dinqisiifannaa nu biraan geessan fudhanneerra. Yaada keessan qophiilee keenya irratti laachuu ni dandeessu. Galatoomaa jedha. Egaa kana anatu barreessee as keessa kaa'e jechuudha. Fuula peejii koo irratti hidhattanii haayinaan jettanii atattamaan deebii kanatu isinii deebi'a jechuudha. Anatu barreessa utuu hin taane duraan barreessee as keessa kaa'ee waan hin jiruuf haala kanaan isiniif deebi'a.
jalqabaa gaafa as keessa dhuftanii as keessa bakka duwwaa kanatu jira. Ergasii as keessatti haala kanaan barreessitu. Amma fakkeenyaaf itti dabalillee barreessuu nan danda'a. Garuu an kana caalaatti barreessuu waan hin barbaadiniif kanuma irratti naaf ta'u. Egaa yoo kana of gootan dhaquu hin danda'u. Kanaaf haala kanaatiin erga arrange gootaniin booda fakkeenyaaf dhaqee meesajjii keessa seenee yoon isinitti agarsiise meesajjii keessa seenee isinitti agarsiisa. Fakkeenyaaf inboxii kana keessa dhufee yoon isinitti agarsiise namoota kana dura meesajjii naa barreessaa turanii jechuudhaan fakkeenyaaf bakka kana tuqee yoon isinitti agarsiise suura kanatu naa ergamee ture. Ergasii deebiin kun hatattamaatiin gara sana dhaqee jechuudha. Akkas jedha. Barreeffama isin garasitti argaa turtan sanatu hatattamaan deebi'eefi jechuudha. Tun hin barreessin an onlaayinii irra hin turre yeroo inni deebi'eef illee hin beeku jechuudha. Akkaataa kanaatiin isiniif deebisa. Kun irraan gadee kanatti kan agartan hundumtuu deebii akkasii deddeebi'eefii jira jechuudha. Hundumaafuu jechuudha. Egaa gaafa isin onlaayinii bantanii fayyadamaa hin jirrellee namni yoo dhufee fuula peejii keessaniitiin nagaa isin gaafate baga nagaan dhuftanii jedhee kan simatu haala kanaatiin banachuu ni dandeessuun isiniin jedha. Egaa barnoonni biraan akka isin bira ga'u yoo barbaaddan ammumaa yuutuubii ko sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Egaa wantanii sagantaa ittaan irratti qabadhee isiniif dhufu waan barbaaddan yoo jiraate koomentii jalatti naa barreessuu ni dandeessu. Har'aaf barnoonni keenya kana fakkaataa. Amma xumuraatti waan dhaggeeffattaniif guddaa galatooma.